funyo jaba eyyam funyon jaban kalima la ilaha illallah funyon jaban tauhid rabbit tauhid jechun haqan gabbaraman rabbi male rabbi ibrahim zur janne aman inni ufgahad waitin hajam inni tokko chuma qindille hin qab garu addunyan tokko akka fi fedun kun dagabote gabbara kun qabri dhaqe kadata inni kun ibidda fi jinni gabbara alhamdulillah kan kana hunda jala najanu basi nabiyyoonni hedduun ummata isaanii ibidda zaba jala baasuuf jedhanii dachirratti ibiddaan gubaman nabi ibrahim alayhi salam jiraan isaa qabame ibidda daadhiisa adda tokko oliif bobeeffame keessatti darbame nabi nuh abbaan tawhida kan waggaa 950 oliif tawhidatti waame ummata isaatiin arrabsame xiqqeeffame booda rabbiin jalaa baafate tawhida himuu qofatti nabiyyoota baay'eetu asabamee miidhame jaalatamaa namaa caalaa anbiyoota nabiyyi keenya nabi muhammadiin sallallahu alayhi wasallam ummata isaanii kara tawhidaatti waamanii kan dur jaalatus jibbee itti galagalee azabe bareedaan leenci ija kuulaa muka gubbaa ol bahanii asii achi ilaalaa yaa sabahaa jedhanii lallaban ummanni itti yaa'ee koottaa gara tokkichummaa rabbii koottaa ibidda azaabaa jala jedhanii gaafa waaman abbaan lahab kanaaf asitti waliin nu qabde tabbal laka jechuun kabajamaa namaa namoota keessatti xiqqeesse namni hunduu arrabsaa kara manaa gadan isaanis kophaa isaanii achi tafanii booyaa kara manaa deebi'an sababa isaan gara tawhidaa qofa waamaniif jibbamanii azaabni sitti hammaate tawhidaaf biyyaa aryamanii zaydiin qabatanii gara taa'ifii deeman garuu abu jahli ganda hunda keessa dhaabbata achittis daa'imaaf maraattuu itti erganii adakaadhaan darbatanii qaamni isaanii dhiige ani haa dhiigu bakka isaanii bari isaanii nanne nama hin ajjeefne biyya walitti hin naqne akkasitti jibbamanii bakka kee ani haa jibbamu yaa rasuula rabbii yaa allah taa'ifis deebi'anii gaaf tokko isaanii salaata keessaa sujuudarra jiranii abu jahli jidhuu gaalaa fuudhee mataa isaanii irra kaahe mataa wal qabachuu dadhabanii kuffaarri mushrikaa ta'anii qubaan walitti mul'isaa itti kolfaa turan yaa rabbi booda mucattiin isaanii faatimaan dhuftee irraa kaafte tawhiduma kanaaf jedhanii biyya isaanii kan akkaan jaalatan makkarraa kara madiinaa godaanan karaa kana keessattis cinqii baay'eetu isaan qunname dhibee lahaan ni dhoobatan marfamanii sodaachifaman sallaa alayka allah yaa khayru khalqillah sahaabonni hedduunis tawhiduma kanaaf jedhanii azaaba jajjaba argan bilaal jabaan biyya keenyaa rabbitti amannaan gammoojjii biyya makkaa keessatti kan namni isaan birmatu hin jirre sanitti dhakkaa ba'aan isaa hammeenya namoota hedduun baatamee laphee isaa irra kaahan achittis cinqaa addaa dhabdame ahad jechee qofa deddeebise hubad jechuun tasuma afaan isaa irraa hin baane yoom haggana qofa ta'e dararaan dhamdaman tawhiidni kun akka salphaatti nun geenye lubbuu nama hedduutti itti wareegame dhiiga nama hedduutti itti Oma ustaazii galanni keessan hedduu laffatanii diiniidhaaf
ifaje baay'ee qabdu. Gaafa warri milkaa'e galmee mirgaan fudhatu. Warra milkaa'e godhe rabbiin sin haasimatu. Bobbaaftanii diinitti nuuf taatan haadhaaf abbaa. Karaa gaarii nu baaftan daandii barnoota gubbaa. Akka qaroomne diiniin baanu tulluu fi tabbaa. Jaalala islaamaa fiddan dhabamsiiftanii jibbaa. Dhallee guyyaa qiyaamaaf hojii bareedduu gaarii. Hiriyaa gaafa rakkoo waahila seensa qabrii. Galaa guyyaa gaaf takku takka gabbuutu aduun. Ol kaayyattaan egereef siinqii isiin fayyadu. Dhallee guyyaa qiyaamaaf hojii bareedduu gaarii. Hiriyaa gaafa rakkoo waahila seensa qabrii. Galaa guyyaa gaaf takku takka gabbuutu aduun. Ol kaayyattaan egereef siinqii isiin fayyadu. Galatoomaa ustaazii galanni keessan hedduu. Laffatanii diiniidhaaf ifaje baay'ee qabdu. Gaafa warri milkaa'e galmee mirgaan fudhatu. Warra milkaa'e godhe rabbiin sin haasimatu.